My God. Wallahi hedduun gammade, hedduu hedduu takkaa gammadee hin beeku. Rifattee asti dhiistee galtee bar kaleessa. Takkuma gammadee hin beeku, guys, isin jedha bar, takkuma takkuma takkuma. Magaalatti dirree baashaa giseen jedhu amala miti. Baadiyyaa baadiyyaa adii adii takka, baadiyyaa adii adii takka takkaa karaa adii baddee isaa karaa adii keessattuu karaa akkan addaatu rabbi akkasiin. Wallahi laasiin, a'uuzu billah, a'uuzu billah. Kunoo iidaanin foon beekee baadiyyaa keessa deemee nama jiru jira. Oromoo. Sagalee kiyya kan namni rabbi sodaatan sirraa godhaani. Waa takka ijoollee mana madaamii jirtu gaafachuuf. Qabi akkuma anaa kana immoo hundi keessanuu yaanii gara gara. Fakkeenya, wanti isin gaafachuu barbaadu. Yoo dhibamtan raftee argachuu ni dandeessani. Biyaan yoo isin dhukkube rafuu ni dandeessani. Ishi yoo dadhabdan rafti galfachuu ni dandeessani. Hooma kanneen lamaan bichaa naa himaan. Wallaahi hadha akka malee isaan akaffe. Maaliif? Baay'ee isaan dhukkuban hin argite. Wallaahi mataa lafaa ol qabachuu dadhabe. Garuu dalagaa duraa sanii alatti kan biraan irratti dabalte. Namatti dhagga. Osoo haadha tiyya taatee wanti akkanaan jiruyyuu. Silaa ilmoo tiyya jettee ofinna qabdi na raffiste yookiin hakimina fidatti. Asin jiru wanti akkas. Maaleykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa, nagaa keessanii, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Wallaahi haadha faaxee tiyya, baga rabbi si gammachiise, baga gammaddee, congratulations siin jedhe. Muciyyoo tana sagalee si dhaga'ee garaa na nyaatte. Baay'izawwee kuulelleen garaa na nyaatte, kuullee miskiina. Dachee barahaa badduu keessa rabbiin oofaa jira, wallaahi garaa nama nyaatti. Baay'izawwee mucayyoo tana sagalee si dhageeffadhee wallaahi imimmaantu na qabe. Maal jennaanini, subhaanallah, haati haatiin dhalin haadhan ta'in jedhe Oromoo yoo mammaaku. Haatiin dhalin haadhan ta'in, haati ormaa haadhuma ormaati jecha. Hanga fedhe osooyyuu nama jaalattee, osoo hanga fedhe bira turaniyyuu, osoo hanga fedhe bira taa'aniyyuu, haati ormaa haadhuma ormaati, abadan haadha siin taatu jechaadha. Maaliif jennaan ni beektaa? Yeroo ati rakkatte yeroo kamuu si biran dhaabbattu, yeroo kamuu si biran dhaabbattu. Ati dhibamtee waan feete taatee yoo jetteeyyuu dadhabdee siin beeytu, dhibamtee siin beeytu. Wallaahi osoo haadha kee taate sii beeyti. Viidiyoo sagalee mucayyoo kanaatirraa anillee waan akkasii na mudate qaba. Gaafa tokko Jaafarii kiyya dhalatee ji'a 6 isaan ugursaafanii dhufaa jiranii, dhufaa jirraa dafii kottu naan jettee namitti na mudditee. Mana keenya san manaan galu darajaatu jira. Darajaa dooraa meeqa, takka, lama, sadii, afur, shan, doora ja'affarra jira na fakkaate. Liiftiin qabu darajaadha. Yoo manaa gadi bahee akkana jedhu ifaa dhaamsanii ani hin argine. Ayyoo kiyyaa darajaa ka itti aanurra dhaabbadhe, eda'an ka itti aanurra taree kaan irratti dhufee, subhaanallah, luutti na jalaa hin kufte. Daa'ima harkaa qabaa darajarra hin konkolaadhe. Ani daa'ima akkasitti gaaratti ol qabee bakka iyyaatu manni jedhe. Daa'imni homaan taane, daa'ima narraa fuudhanii fiiganii, obboleessi kiyya dhufee daa'imni narraa fuudhe. Daa'imni gurinuu waan taane, subhaanallah. An garuu luuti kiyya kan mirgaa kun haga ammaa na dhukkuba. Luuti kiyya kan mirgaa kun na buqqa'ees na cabes, subhaanallah jechaadha. Erga sanii ayyoo achi dhufu homaan itti hin dhaga'amne. Garuu yoo mana hojii gahu makiinaa keessatti homuu nan dhukkubne, nagahuma dhufe, fayyuma nagaa dhufe. Yoo mana gahu bakka makiina irraa gadi bu'ee mana seenee yoo soba jedhu eessan olaa ka'u, luutummaan kun lafumaa eessan olaa ka'u na dhukkubee. Achi daa'imni xiqqishuu kana, daa'ima ji'a 6ti, aannan dhugaa maal jedhanii akkamitti aannan isaa obaasu, subhaanallah. Kazaan daa'ima kanaa jechaadha, wallaahi laziim, aannan lukaan akka mana keessa daaddeedhaan deemee Aannan bishaan fidadhee xuunxoo dhiqadhee aannan qopheessafii ture. Akkasuma jedhu isaan dhufanii soba turanii meeshaan kun akka jiru lafatti gadi naqan, akka kufellee itti himee, akka na dhukkubullee itti himee, indoomna argite daaddayyoo an kushiinaa keessa haga kushiinaa deemu. Wallaa dantaa itti hin qabne meeshaa sana akkasumatti gadi naqanii hin rafanii. Ani daaddemaan deemaa meeshaa xurii, uffata xurii gara tokko, uffata nutsuu gara tokko meeshaa kanarraa guure, ammallee akkasumatti deemee hin rafnellee taa'ee yoo ganamallee an akkasumatti natti wayyoofne akkasuma dhufe, wallaa dantaa takka naan goone. Akkasumatti kursii tokko kaayyadhee kursiirra ol bahee taa'ee meeshaa dhiqee dantama takka ittiin kennine namitti, subhaanallah. Kana jechaadha. Haati ambaa osoo inshaallah waggaa dhibbaayyuu bira teette dantaa namaan qabdu. Obsanii namni abbaan bira dalagu silaa rakkannee biyya ambaa ta'ennee dalayina. Isaan illeen mallaqa kiyyaan dalaysiifadha jechuufi na fakkaate haajaa siin qaban. Garuu amma jijjiiramee jira. Duraanii na dhukkubus callisee hojjedha. Inshaallah amma na dhukkubu hin hojjedhuuf. Yeroo sanii xiqqoo maqaa hin jiraa mire hin hojjedha jedheetti cinqama. Amma garuu inshaallah an xiqqoo mataan na bowwaafate, wallaahi kushiinaa seeneen hojjedhu. Barbaaddu hojjettu, alaa fiddu, barbaaddu fi haa hojjetattu. Akkasanii yoo ofii keenya beeynee ofii keenya of hin eegin yookaan yoo nu dhukkube ofii keenya boqonnaa of hin kennin, keessattuu namni dafee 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 harka daddafee dalagu ima miidhama. Maaliif? Namni sun saffisaan yoo hojii tokko harkaa xumure hojii biraa jalaan sii fiddi. Akkam godhuudha isaan akka ijoollee Indoneesii san, ijoolleen Indoneesii fi Filipiin akkam gooti jara beeytanii? Yoo namitti arganii gashee wayii butanii fiigan, akka nama walawwalu, akka nama qulqulleessu waa hojjetu. Yoo namitti hin deemte immoo gadi ta'anii boqonnaa fudhatan. Akkas isaan godhu isaan walla. Achi booda yoo ati immoo sa'aatii 24 fagaffaydee banni jettee saffisaan dalaydee, saffisaan meeshaa dhiixee daddaftee daddaftee goote, hojii biraa irratti sii fidanii. Akkas obboleettiin keenya kun baay'ee garaa nama nyaatte, wallaahi garaa na nyaatte. Habibti tiyya, mana arabaa ufii ufii boqochiisan. Fakkeenyaaf yeroo keessummaan jiru atiyyuu hojii waan haala si baay'atuuf dafii dafii dalagi. Yeroo kaan immoo boqonnaa ofiif kenni. Fakkeenyaaf yoo mana akka kiyyaa kana mana ijoolleelleen xiqqishuu taatu, manni gariin ijoolleen xiqqishuu illee yoo taatu, nyaata kan amma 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 gosa gosaan hojjetanii, gosa gosaan alarraa fidanii akka barbaadan nyaatan yaanii uummata garaaf qofa bulu jechaadha. Garaa qofa. Fakkeenyaaf amma bishaan burcuqqoo bishaan itti dhugan kana daqiiqaa daqiiqa yoo dhuganii, burcuqqoo takka, lama, sadiitti, afuritti yoo shintibeeti seenee yookaan gola kee seenee as deebi'u gara 20n kana fa'aa arga. Saaniin dhiisaa kaa. Gaafa garii saanii fi maankaa kana, maashaallah tabaarakallaa. Bakka baradhe anumaan itti hin fakkaatu. Baradhe yoo dhiqeetiin hin dhufu, yoo xiqqoo jedhan nyaatan, yoo xiqqoo jedhan nyaatan. Bakka mana kanaa yoo isin ga'e silaa wallaahi ufumaa keessanii uf boqochiisa. Yoo akkas hin ta'in hin dandeettan. Fakkeenyaaf yeroo isaan rafan isinillee gixxum godhaa rafa. Yeroo isaan ka'an wajji ol ka'a. Amma ni maal godhuu jalqabe? Namitti tana yeroo isiin raftu walumaan rafa, qixxeessi. Yeroo isiin kaatu qixxamisii ka'a. Maaliif jennaan hin xureessiti ka'a, akka malee. Akka malee xureessiti. Yoo ani ribaa ka'u jiruun qabu kushiinan. Immoo yoo an xiqqooma akka tasaa dadhabeetiin rafee, alhamdulillah rabbil alamin, wanni tokko mana kana keessatti waan rabbii kiyyaaf galata galchu, yoo an dadhabee gola kiyya seenee rafee balbal natti hin qoqqo'an. Maa rafte naan hin jedhan, sa'aatii meeqatti kaate naan hin jedhani. Achi booda meeshaa akka isaanii namni xureessu hin jiru. Yaa rabbii kiyya, yoo sagalee distii dhageettanii, reefu namittiin nyaata hojjetattee, ijoollee wajjin hojjettee nyaattee baate, misaa hojjetanii misaan alatti jecha. Amma immoo intalti durbaa hojjetataa jirti. Lana garuu tuni 15 maa hafee, 15 booda heerumti, 15 booda heerumti. Achi booda ijoolleen haftee haadha dalagaaf malee ofiin dalagatan. Innaa wallaahi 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 mana isaanii akka isaan ittiin jiraachisanitti hojii jiraatuun dirqama. Maaliif? Amala isaanii san fudhatanii ijoolleen hedduun jechaadha. Bakka yeroo raftee hirribaa kaatirra hanga isaan rafanitti ka'anitti dalayti. An duraan akkas dalaga ture, hin naqqaanetti. Garuu amma erga galuu murteessee, erga galuu ka'ee, kalaas itti naqqa'e. Yeroo namittiin inshaallah yeroo namittiin raftu anillee gixxum godhee hirriba kiyya rafa quufe. Silaa daa'imni quufee natti hin dhiisu bargaruu yeroo isiin raftu anillee gola kiyyatti dafee of darba. Meeshaa dhiqee geesse. Garuu gaafa keessummaan dhufu an akkas hin danda'u. Gaafa keessummaan dhufu haga ganamaatti nyaatanii, ganama keessummaan mana ofiitti galaa, isaan illee deemanii gola ofiitti seenanii rafanii, hanganaa mana haree, mana qulqulleessee, meeshaa sanduuquu dhiqee yoo haga zuurii dalagu faanatti, wallaahi guyyaa tokko halkan itti dhaabee dalagaa bulee hanga zuuritti dalage. Bakka yoo achi yoonni seenu gola kiyya seenu duudiyyuu nan dalagu. Namitti illee waan beeytuuf hatta balbala dhadhooftee golatti nyaata naa fiddi. Ka'ii waa nyaadhu naan jette. Akka itti dadhabde nin beeka waan ta'eef nyaadhu naan jettee golatti naa fiddi. Immoo gaafa akkasii naa beekti, alhamdulillah. Gaafa garii immoo nama osoo beektu namaa cal'istee sharrii namatti gooti. Gaafa garii immoo hin beekan. Amma gaafa garii arabni sun hin beekti bar. Wallaahi sharrii maafi malee. Innaa akkasii obboleettii teenya tun baay'ee garaa na nyaatte. Inshaallah kaa Rabbiin isiif haa laaffisu, yaada muraada isii waan biyyaa baatetti fi nama guuttatee fi biyyatti galu Rabbiin isii haa godhu. Ijoolleen hedduun obboleewwan keenya kam akkanatti rakkatanii dalagan kana, kam akkanatti miidhaman kana maal godhanii, subhaanallah, osomaa rakkatan, osomaa miidhamanii, osomaa dadhabanii birri isaanii garanatti garanatti facaasanii gaafa biyya galanii harka qullaa biyya galan jechaadha. Kanaaf obboleettii keenya Rabbiin yaada muraada keessi haa guutu. Rabbiin immoo dalagaa tana sitti haa laaffisu, du'aa godhadhu. Yeroo tokko na gubanii na gubanii dalagaa natti hammaatee ima nyaatan ima nyaatan ima nyaatan aqqaarraxuu didanii. Keessummaan kun guyyarraa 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 hin dhufa. Yoo namni hin dhufin illee bilbiltee waamti namittiin. Rabbi qabeenyatti kenne nyaata qixxee tokko alaa dhufa, qixxee tokko mana keessatti dalagama, qixxee tokko alaa dhufa. Bakka yoo na salacha'ani, yaa Rabbii kiyya, manuma kana keessummaa natti hin fidin jedhe. Wallaahi yaa Rabbii kiyya, yoo waa jiraate malee yookaan sargii wayii yookaan maalii wayii jiraate malee keessummama yaa Rabbii kiyya si kadhee natti hin fidin jedhe. Wallaahi Rabbii kiyya kadhe. Ji'a 6 walirra alhamdulillah Rabbiin keessummaa narraa dhaabe. Achi booda haati sii dhufte. Haati sii dhufte yoo jettu kazaan dhufte, yoo haati dhuftu guyyaa hunda haati yoo dhufte torbaan tokko as teetti. Torbaan tokko fakkeenyaa fi guyyaa harbaa dhufte yoo taate Qidaamee nu biraa galti. Harbaa dabarsitee torbaan sanii Qidaamee galti. Haga Qidaametti yaani bakka jaartiin dhufte torbaan tokko teettu malee hin deemtu mana kana. Yoo isiin dhufte immoo jaartiin ofirra fincoofti, fincaan xapxap godhaa deemti. Kun hin ajaa'iba. Obboleeyyan isii guyyaa guutuu dhufaa oolan. Ammallee as garagaliiti guyyaa guutuu nyaanni manatti hojjetama. Alaa bitama. Manatti yoo hojjetan wanni isaan hin xureessine hin jiru. Alaa yoo fidan saanii kana gadi guuranii gadi guuranii gadi guuranii odoo pilaastikii inshaallah dhibbaan qabaatan ittiin fayyadaman waan gisaasa ta'e malee kana gadi guuranii. Burcuqqoon jettamoo, wallaahi burcuqqoon waraqaa hin jira, maaliin hin jira. Ammas lan bituu dhiistee ittiin fayyadamu maal godhaa bitaa jettee bituu dhiistee waan pilaastikii uumamu gadi guuranii. Subhaanallah, manni kuni xuraa'ee. Ijoolleen isaanii, obboleettiin isii, obboleeyyan isii, isii wajji isii malee torbattuu heerume, isii 6 7 7 heerume. Obboleeyyan dhiiraa lama ka fuute, ilmaan obboleeyyan dhiiraa hundumtuu intala takka takka malee hundumtuu fuudhanii heerumanii fuudhanii heeruman ilmaan argatan. Yoo xiqqaate wallaahi gara nama 50 oliiti. Obboleewwanuma isaati isiitii fi ilmaan obboleeyyan isii kuni hundumtuu dhufee mana kanatti bakka ima nama raachan, ima nama raachan. Wallaahi lazii gaafa sanii bakka alhamdulillah jedha. Garuu gaafa sannaa beeti namitti, wallaahi kijibuun haraama, dhuftee na gargaarti. Meeshaa dhiquu baay'isawee nan gargaartu, kararraa guuruu, waan rattabuu, meeshaa ani amma dhiqqeetiin ol tuulee jedhe dhuftee doolabatti na hararu, wallaahi na gargaarti. Kijibuun haraama. Innaa akkasii obboleewwan kiyya, wallaahi biyya ambaa kana beetanii yoo dadhabnee waggaa haganaa mana keessan keessa dalayneeyyuu jetteeniin mallaqa keetiin dalaydee natsaanaan dalayne waan akkasii namaan jetti jarri. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa, namni biyya ambaa, namni biyya ofiitii bahee waan fedhe yoo isa mudate hammi isheen nagaa qabaatudha. Rabbiin fayyaa siif kennee, erga fayyaa siif kennee biyya ambaa dalaydee hamma tokko atilleen obsuun barbaachisaadha. Keessattuu keessattuu ijoolleen obsa hin qabne obsuun barbaachisaadha. Yoo obsan waa hedduutti bayanii. Ijoollee hedduu jira ka kaleen dhukkubu, ijoollee hedduu jira ka luutii dhukkubu. Amma dhaabata irraa wallaahi ani hin beeku, yoo biyya galle hagam mana keenya keessa dalagannaa, hagam yaani ilmaan teenya seeraan guddisnaa, maa adri, wallaahi ni ulfaata. Inshaallah Rabbiin nu haa jabeessu, Rabbiin nu haa gargaaru. Maaliif jennaan humna keenya guddaa biyya ambaatti fixne, bifa keenya bareedaa biyya ambaatti fixne. Namni mee nu hunduu uf beekna, yoo biyyaa baanu akkam ijoollee daa'imman bibiqiltuu lafaa dhuftuu babbareedu tokko. Amma hoo, amma yoo maswaatii keessa dhaabbannee of laalle nama gugurdaa taane, qaamni keenya furdatee gugurdatee bakka durii jijjiiramee. Akkasii warri biyya jiran takka takka wallaahi namatti tolan, maashaallah. Namni biyyaan bahin, namni biyyaan baan deemin, maaliif jennaan tokkoffaa humni isaanii seeran teetti fi bifni isaanii seeran teetti. Maaltu irraa bade? Wallaahi eblaa ilanyaan ka biyya ambaatitti humna keenya fi bifa keenya fixanne. Akkasii obboleewwan kiyyaa, Inshaallah, wallaahi, nama biyya ambaa jiru, nama mana namaa hojjetu hunduma isaatu Rabbiin yaada muraada isaa guutee, Rabbiin nagaa maatii isaatti isa galchee, nama immoo asii galee waan itti miidhame kana nyaatu Rabbiin nu haa godhu. Maaliif jennaan, ijoolleen obboleewwan keenya hedduunis biyya ambaatti miidhamtee, dadhabdee, dalaydee, osoo homa takka irraa nyaatiin gara fuula Rabbii irraa deemtu hedduu jira. Rabbiin umrii keenya nu haa dheeressu, maatii keenya umrii nu haa dheeressu, nagaa nuuf haa kennu. Nama waan facaafate haamatu, waan dalagate nyaatu Rabbiin nu haa godhu isiniin jedha. Obboleewwan kee kabajamoo fi jaalatamoo, galatoomaa, nagaannaa turaa, nagaannaa bula.